Tole milkiin kan koo situ na badhaase wabii jireenya koo galatoomi abbaa wabii galatoomi abbaa wabii galatoomi. Waaqa harkaa wanti dhumu hin jiru. Acee koo ani asumarratti dhaabeeni gara kee yeroon deebi'u guyyaa tokko waan naan jette yaadatta. Anaan na ajjeesu biyyittiin garuu nagaan argattu jette. Lamaan shii walirra naqeen du'a malee kophaa koon du'u naan jechaa turte. Isaanuu kana beeku yoon fuuldura kee dhufanii qoricha siif laatanii gootaa fi kutataa akka kee akkamiin dura dhaabbatu uleen sodaattu kudhanii. Kan si ajaa'ibu biyyi nagaa erga dhabdee turteetti. Uummanni ati mararfattuuf akka baalatti harca'aa jira. Hunduu dantaa mataa isaaf malee dantaa uummataa kan qabu hin jiru jettee mitiire. Dhugaa keeti anis siifa mirkaneessa. Silaa dhugaa kee irra ciisanii dhiiga kee dhuganii akkamiin nagaa argatu ree? Jidduutti uummata keetu dararamaa jira. Mee acee koo maal jettaan isaaniin? Waa'ee keenya yoo itti dhiisnee silaa naman dhiisu dubbii keenyatti akka hin taane otoo jirruu nuti akka hin jirre maal godhu jiruu faana gargar baane itti dhiisnee silaas gadi hin teenye walii gallee yookaan alaan galle mee beekaa moo wallaalaa kam koomannaa nuuf hin galle rakkannee akkam taana wal guduunfuun wal sakaaluun dantaa taate walii gamnee rakkoonis keenya taate mee yaa rabbi yaa gooftaa koo tokkicha koo mootii hundaa walii galiitii nuuf toli hin dandeessa harkaa qabda jiruu jechuuf jiruu miti nuti akka jirrutti jirra nu gamteetti nu dhaqqabii sitti iyyanna. Egaa uummanni kees waaqatti iyyachaa jira. Acee koo ati dhugaadha dhugaan garuu fira hin qabdu nuti dachee sobaa fi shiraan xaxamte keessa jirra. Randagamaa moxobii bajjii baqaqsuu kooti shira yartuun dadhabee qe'ee godaaniin kooti shirri yoom dhugaa moote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turte malee bahee daggalan jira dhugaa barbaachan joora. Jette atu. Acee koo wareegamuu kee irratti hunduu harka keessaa qaba. Amma dhugaa kee baasanitti eenyumtuu anaaf qulqulluu miti qulqullummaa ofii abbaatu mirkaneeffata. Acee koo dhugaan kee waaqaa gaditti warreen diraamaa nurratti hojjetan dhugaa kee dhoksan micayyoo si bira turtee fi namoota si ajjeesuuf ajajaman bira jira. Acee koo yoo naaf eeyyamte gaafii isaan gaafadhu dhiifama guddaa waliin. Lakki kiyyuu dhiisi dhiigni koo inni dhangala'e dhiigni qeerroo fi qarree lola'e imimmaan uummata kooti akkasitti roobe akka summii ta'ee lafeen keenya akka lilmoo ta'ee irriiba isaan dhorkaa jira. Halkan abjuudhaan guyyaa akkuma jirutti boqonnaa isaanan dhorkaa jira. Jiruu seetanii kan isaan jiraatan maqaan koo yoo ka'u kan biriifatan gaaddidduu isaaniitiin kan rifatan onnee isaanii keessaa dhugaan koo kan dhidhiitachaa jirtu hundi isaanii of beeku. Nyaanni ittiin goruu dhugaatiinis akkasumatti ayyaanni irraa fagaateera dhugaan kiyya oolee hin buluu ofumaan dubbatu isin callisaa. Yaa uummata koo tokko ta'a waliin qoqqoodinaa kaayyoo tokko qabaadhaa dhiiga keenyaan dhiiga keessan lafee keenyaan lafee keessan cimsaa kan quba isin qabu malee kan quba isinitti qabu malee kan quba isin qabu hin jiru. Sin ofumaaf quba wal qabaadhaa amantii qabdanii waaqa kadhadhaa jedhii uummata kootiif ergaanaaf dabarsi kan saanii waaqaaf dhiisi. Tole kaacee koo erga jettee dhiiseera dhugaan kee dhugaadhaa mul'atee ifa jira haqa kee hinaaluu beeka si miidheera si dhabee jiraachuun hedduu namii tullee dhiifama naaf hin godhin aan yoomuu siif tolle edaa miidhanii deemurraa miidhamutu caalaa onnee dhugaan miite harka rabbiitu yaala jettee mitiire
Harki Rabbii dhugaa kee nuuf haa baasu, gumaa fi kees nuuf haa deebisu. Dhugaan ilma Waaqaati. Acee koo ati anaaf ijoollee sadii uummata kee fi ijoollee sadii umrii dargaggummaa keetiin nuuf kennitee seenaa bara baraa galmeessitee deemtetta. Ati goota caalu. Erga ati deemtee maatii fi uummanni kee cabinni laphee keenya kan itti boqotu, kaayyoon kee kan galmaan ittiin geenyu dhaloota dhufuuf kan dabarsinu, dhaloonni dhalootaaf dabarsa jennee yaannu waggaa har'aa irratti faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa hundeessineerra. Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa kaayyoo fi karoora baay'ee qaba. Karoora waggaa tokko keessatti mucaan kee calqabaa dhalateera.